Uumamaa hin balleessine beektaa akkanuma godhee dhungateetuma intala tan teessan as malee uumaa hin balleessineeyyuu. Eessa du'aan hojii lafti na hammarti laa lafti mana hammarti. Hin kufina. Si gaafadho ati daalle wayii na seetayyu sirgo wayii fakkaadhayyu daalle man been fakkaadhayyu ijoollee xixiqqoochi fakkaadhe maraataa fakkaadha obboleessi maraataa qaba obboleetti maraataa qaba oo Allah boogiyyaa. Abogi koota amma oofisii kakkee biiroon kakkee ammarma arraa jalqabe hojii fedhee ayiteemi hojiin tattee arma. Sii galtee namni mana kan hin seenin. Yoo an as hin jirre mana kan namni hin seenu. Asirra faa? Hin raftumoo hojii hojjetta. Hin hojjedha ammoo. Hojii feetame hojii yoo cimaan naa kennettee balbalee kan. Halkan firaashii wayiillee naa barbaada. Firaashiin hin jirtu hojii kee jirta namni hojii kee jir hin rafu. Akkanaami fulaata tan qara osoo hin teenne dukkaa wayii suuqii wayii asii deemi. Waan kireeditii naa gabbiiti kaardii. Dhikkuma tokko hara baafadhe. Oo kaardii ganname. Haara kami. Ati hojii kee jirta beekta hojii manaallee yoo nama ergachuu barbaadan namni ergatan si kalafa. Oo. Egaa waan kana midhaafadhee ce'ee deema ayyee tole. Namni akka waan hin qashin cufuu keessa guurrattu ishii keessa too deemi kaardii gannaa bi dafi. Dukkaachiisanii bita. Deemi achi dafi hin turin ammallee namni tokkollee hojii keessa hin jiru si malee. Hayyee. Dafi. Hayyee. Bataa wanni maraataa xiqqoo mataan dalchaaniiti moo namichi eessa wareera. Ajaa'ib inuma eega eegme. Eessa deema? Dukkaan garana moo garana eessarraan deema maal lafa badee deebi'uu hin danda'u yoom eessa deemaan amma dukkaan garana moo garana? Jazba maan barbaadde? Maal rakkoon taate? Jaarsaan hojii hojjedhuftu waan abiti jedhee dukkaan arginaan dukkaa wallaalee gara deema. Dukkaan wallaalte? Maal rakkoo qabu ree ani iyyuu gar beeka. Dukkaan hin beektan nuyi dukkaa qabna nuyi suuqiin qabna suuqii tennaa deemee si bitee si dhufu. Akkasii? Mana keessan irratti miti? Garana. Asii miti? Asii hojjedhaan balbala eega. Nan bitee si dhufu. Na bittee dhuftaa? Dansa na bitee si dhufa. Asumas si eeguure? Na eeg bakka. As taa'ee si eega. Na si eeg na si bitee dhufaa. Tole. Rakkoon hin jirtu. As taa'ee si eega. Ishee obboleessi kii sawa. Waan inni rakkatin ati na si bita. Allah silaa qara yoo asii deebi'ee jedhe jaarsi naan lolaayyuu nama baguma yaa rabbi nama dukkaa irraa naa waa bitee naa dhufu naa baafte yaa rabbi. As taa'ee eegaare eega as taa'ee eega. Two hours later. Oomishina. Oomishina. Bataa'u. Waan inni gad deebi'ee armi rafuu jirse asiyyuu rafuutti hin jiru. Waa saatii hagam ergadha nam kan. Taa dhaqee amma yoo jibbaadha iyyuu ani akkami wanni akkana yaa dadhabe ani gar deemuu fedha waan ani ergadha naan finne akki kun akkam. Arguuti eegu waan ani chaabbuutiin garre barbaadisaa deema eegi. Bata ammoo waan kana eessa barbaada akkanam. Amkullee fuul beekee hin gaafadhu. Bata eessa barbaada. Amma mucaan maal ta'e dafee dhufuu dideen illeen si bitee dhufaa eenarraa fuudhee qe'ee daddafee dhufuu dide. Laa ilaaha illallah. Eessa maaliif dafee dhufuu? Namni ani erga daallee arbtaa kana. Daallee sirgooma ar. Eeb waaqayyo eege mee na argaa waan ichaatu. Inni dhufte. Hiyyije. Ati mataan kee hojjeta. Ati mataan kee hojjeta. Beektaa asiin bahee. Asiin bahee dukkaan xiqqoo narraa bakka deemu wallaallaani mucaan rifeensa guddaa tokko udu'aan as dhaabadhee akkana gara deemu wallaalee jaljal jedhu sii bitee dhufaa jedhee birriillee narraa fuudhee naa bitee dhufuuf deemeera. Akkasi isa eegaa araabe. Ilaayi an si ergadhee mana taa'ee si eegu jiru. Atini dhuftee armaa beese namaa kennitee duma boya karaa kee teettee namni si Hin gadi. kennineefi be an dukkaa wallaalee innillee kama karaa deemaa jiru fidi sii bitee dhufaa jedhee narraa fuudhee deeme naa bituuf isa eegaara malee hin teenne. Oo ammi si eegu jirti. Isa Ayyee eegaa. gataa hin eenna. Fasheen si sirgoo namni hin taatin. Eessa gataa ufayta? Eessa gataa ufayta? Beese gaggattee duma armaa gatteetee nama sun eeguu ufayta. Hin ganne be sii bitee dhufaa naan jennaan. Amma kamiin beekee nam sun deemee beese irra barbaadata. Si bitee dhufa naan jedhaa. Yaa baddu sun yaa talaa batte. Hin banne. Beesee badde. Sii bitee dhufa Yaa hin banne. badde. Caallichi. Us. Us. Beese fagoo badde. Beese badde beekee hin banne beekee hin banne naan jetta. Hayyee. Dhagayi. Natti tan cufaan dhufu gayi. Manaa tol deebi. Hayyee. Natti deemee waan bitadha. Beese sun yaatti dhaabatte. Beeni asaara nageette deemi. Hayyee. Deemi manaa tol deebi. Manaa tol deebi. Wacheen si namni hin taatin. Daallee kan laalate. Waan guyyaaf halkan gargar hin beene. Sirgoo namni hin taatin laalate. Eessa deemtaati? Maal kun kanam qaba maal? Ati garam deemu jirtaan balbala eegu jira bara. Olla kan seenuu jira. Warri Kana dhiiftee hoo inni daallee maal fakkaata? akkasii miti warri manaa namni tokko akka hin seenne jedheera maal taate ati achi deemi. Warri mana kam? Goonatiin kun jazbaa maan kanam qaba? Kana dhiisatiin. Jaarsi namni tokko akka hin seenne naan jedheera. Jazbaa kun jazbaa laal jazbaa fakkaata yoo. Maqaan kee obsinaan malee jazbaa miti. Suppi dhiira maqaan kee? Obsinaan. Akkasii jaarsi laal jaarsi akka hin seenne naan jedheera. Isatti Jazbaa banna. mindaa naa kafalaa bar jaa. Qaabishii qaabishii am deem. Sawa deem bakka. Taa'e taa'e Aannan dhugaanii? Taa'e bakka atin. Aannan deemee aannan dhugaare. Eegi xiqqoo asuma ta'a. Amma deemee aannan dhugamoo akkam ta'a? Inni tokkollee ulaan jiru si. Babe. Babe. Gabbaati yoo maal? Akkamitti? Naguma harreessa dhufte yoona. Aboo bakki akka malee si miise beektaa? Si yaadannaan beektaa ni jaalala. Ati sima yoonaan dhuf jaarsi bitta fagoon deema humtanuun bahe. Please maan akkas jaaladhu beektu si miise wallahi si miise. Mama yoonaan dhuf. Akka malee si miise wallahi beektaa miti akkas jaaladhu. Si miise wallahi beektaa ni jaalala. Jaarsi bitta fagoon deema harmuun deema. Jaarsi rakkoo as dhiyoo jira. Dukkumtaan deema bitachuu dha'e. Wanni jazbaan sun fagoon deemnee naan jedhee balbaltuu taasisuun. Maal inni maal ijaara seenii? Bobannaa rachu malee si yaade bitta tanaaf si miise wallahi akka malee si miise. Tanaafi gad dhufee bitta bannaa rachu wallahi akka malee si miise. Allah isaa kana qaqqabu jira. Akka jaalalli beektaa jaarsi bakka dhageettaa kun asi jaarsi sillee maal taate? Jaarsi bitta. Wallahi akka malee si jaarsi. Namni jeessa nam dhaana. Jaarsi ammallee jaalalli hin beeku. Fagoollee hin deema ammoo hin deeme. Gad deebi'a. Wallahi. Wallahi. Wallahi akka malee si miise wallahi. Wallahi sun akka malee si miise. Godhaara qabee. Inni eessaa akka daammanii afaan irra dhungachuu jira. Marra dhibee asii siinaa fi jaarsi hamtan gadhee. Please, I love you, please. Bye. Bata nama hojii qorannenne reef harma kaayee gartee reef homaan beene daallee. Amma osoo namni harmi seenee wasaa maatee illee akkami akka amma wachuma ni qabee namaan jedham nan balbala eegu. Jirgoo! Si ada waan bineensi na nyaatu dhufe si rifadhe. Osoo bineensi si nyaateerra wayyaayyuu. Bineensi si nyaateerra wayya. Atin hojii sii kenneen naan as irraaf taatin. Utuman argine rafee hin rafeen an waan taaruuf se'u jira aadaa hin rafeen. Badi waan kana kan gara kan keessaa buusa. Ato hojii namni mushaaraa miindaa barbaadu hin rafu hojii keessa hin rafu ati namni halkan rafaatu guyyaallee rafta. Ba dhiifama nu godha. Ati gorortumaam dubbachuu jira. Namni tokko larga seenar hojii akka tasaa laaltee. Hin gororaara. Namni? Namni arga seenee guyyaa kan. Namni arga dhufe. Namicha tokko dhufee deeme malee homaa hattuu miti. Namichi kam kun kan namichi gad dhufu kun kam? Namicha rifeensa dheeraa tokkotu gad dhufeetuma bahe malee hoomuu hin yakki. Maan barbaadinni ani as hin jiru. Abbaan as hin jiru jettee man deebisin. Na kadhatee jennaani seenee. Maan dhowwin? Inni na kadhatee jennaani akkasii garaa laafee. Annam akkasii hin beeku. Mana harkisa midhaas maan balleessi maan fudhate? Uumuun fudhanne maallee hin balleessin. Isii akkas godhee as godhee dhungatee bahe malee homaa hin balleessin. Eenyu godhan? Maalitu maal godhe? Eenyutu eenyu godhe? Afaan keessa maantu maan godhe? Mucaa kunoo kan rifeensa dheeraa kaaseen san homaa hin balleessine beekta akkanuma godhee dhungateetuma intala teessan as malee homaa hin balleessineeyyuu. Eessa adu'aan hojii lafti na hammarti lafti mana hammarti. Hin kufina. Homaa hin balleessine inni dhungate malee homaa hin balleessine. Eenyu dhungatan? Intala tante. Eenyu dhungatan? Intala tante. Eenyu dhungate? Afaan keessa dhungate. Homaa hin balleessine. Homaa hin balleessine. Awwachumaan si fudhadhee naani ila gad dhiiftee intalti afaan kee dhungatani. Homaa hin balleessine hin dhungate malee homaa hin balleessine. Wacheessi nama. Ila ani qara wanni an laalachiin jedhe jalqaba wanni an armsi fidee fi akka namni dhiiraa argati seenne si godhe. Amma isuma si birbaanii dabranii humnoo afaan kee dhungatan naan jette. Wacheessi nama laal. Sirgo. Hin ballee maal balleessire? Abadan nam kan ini desmu mal siga deebi'ee eegi. Allah maal ta'an amma. Waliin taalitiin turinni. Intal! Miine gabbay! Gabbay! Wanni taalitiin turinni ani du'e. Natti du'e. Natti du'e. Bugate ati nan dubbisi mana kee keessa gabbaa gara. Gabbaa mana kee keessa. Mana kee keessa gabbay. La ilaha illallah. Ital, wati gaafadhe hoo? Atini, eenyu tarm dhuuf qarri? Nama hundum. Daangeen na sobin eenyu tarm dhuuf? Nama hundum. Allahu akbar sun lama eenyu tarm dhuuf? Nama hundum. Nama hundum lalla sun sadi la ilaha illallah. Ati daalle na seeta? Baaneen na garte. Taadhumaa sii kenn eenyu tarm dhuuf? Namu. Ohoo nama hundum. Si gaafadhe hoo? Ati daalle wayii na seetayyu? Sirgo wayii fakkaadhayyu? Daalle mambeen fakkaadhayyu? Ijoollee xixiqqoo si fakkaadhe? Maraataa fakkaadha? Obboleessi maraataa qaba? Obboleetti maraataa qaba? Allah boogiyyaa! Allah kan jiru osoo an jiru namni dhibimman kee gaaseen. Akkasii. Gurbaan rifeensi guddaa sun kam? Gurbaan rifeensi guddaa haaram gaaseene maal si godhe? Maal si godhe? Namni maal na godhe? Allahu akbar. Maal si godhe? Dhaqee ilaalaa laata waan maal ta'u jiran? Eegi seenee ilaala. Ila namichi waan achi godhu malee inni armaan dhufu si godha akkasiyyuu. Akkasiyyuu. Maraataa. Homuun goone be homaa hin balleessine namichi. Homaan goone. Maal godhe? Wama. Diqqoma godhe malee waan badaa guddoo. Agartee maal si godhila? Isaniin kunini ammarrata sanii fakkaadha. Amballaa. Ani wagaddu. Ani sirgo. Warri kee sirgo. Fulana qubaadha sirgo. Achi fuudhaati sirgo. Ati maraata. Akkasi. Allahu akbar. Ariyaana maraachisanam. Anqara maraatani kiyyu. Ammiya maraadhe. Amma maraadhe. Isan liqimsa. Ola keessatti isaan arguuf fedhu. Harma bada. Harma bada. Waaqicha bal'isu. Bada. Margi keessatti isaan. Margi keessatti isaan arguuti. Wacheessi namni hin taatin.